attamittiini Eertiraani sobee bilisummaadhaaf jedhee uummata isaa kakaasee ficcisiisee garuu dhumarratti Itoophiyaa dabalamee Itoophiyaa dhuunfatee geggeessuu akka itti barbaadu ifatti dubbataa dhufe Isaayyaas Afwerqi. Kana gochuudhaafoo ijoollee nafxanyootaa ijoollee Itoophiyaa barbaadna jettu walitti qabuudhaan Oromoo keessaa immoo warra gantoota walitti qabachuudhaan Eertiraa keessatti tireenii gochuudhaan Oromoo isa naashinaalistii ta'e ajjeesuudhaan balleessuudhaan ergama warra impeeriyalistootaa fudhatee impaayarri Itoophiyaa jiguun irra hin jiru Horn of Afrikaatti Itoophiyaatu bakka nu bu'a kan jedhu sana isa sana duukaa bu'uudhaanitu hamma ammaa kana Oromoon duguugamaa ture fingerprintii Isaayyaas Afwerqii irra jira. Oromoon baay'ee waan kan galeef natti hin fakkaatu. Gaafa nuyi Sudaanitti gallee wallaansoo qawwee hin eegalla jennee Sudaanitti gallee kaafne gaafa nuyi arba guuguudhaaf Harargeetti gallee kaafne Isaayyaas Afwerqii nu booddee nu adamsaa ture. Oduun amma shinigaa jedhamee faabrikeetidii ta'e kun harka Isaayyaas Afwerqii keessa jira. Oduun summiin nyaatame beegiitti jedhu harka Isaayyaas Afwerqii keessa jira. Ijoollee keenya kuma 20 kaampiitti galchee kan ficcisiise Isaayyaas Afwerqiiti. Isaayyaas Afwerqii ganamaa kaasee Oromoon kun akka hin tochoon Habashaa ilmaan Habashaa keessa impaayera Amaaraa jala gashuudhaa fi cabsuudhaa fi wanti inni hin goone. Federaal sistemiin sun dhaabbachuun wayyaaneen boqoo ol qabattee jara kana yeroodhaaf cabsitee inni kun aarii guddaa itti uumeetu inumayyuu itti cichee warra akka Izeemaa warra akka Biraanuu Naggee warra akka Arbanyoochi jedhan Asmaraa keessatti Eertiraa keessatti walitti qabee tireenii gochuudhaan basaasota isaa biyya keessa gashuudhaan Oromoo rukuchiisuudhaan warra kan biraatti goroota rukuchiisuudhaan addana ga'e Isaayyaas Afwerqii. Itti milkaa'eera? Eeyyee hamma tokko itti milkaa'eera. Itti milkaa'eera. Itti milkaa'uuni biyya keessaa muuvimentii qeerroon kaaseenii Tigireen baqattee biyyatti galtee Tigireen akka marfamu godhee lola guddaa irratti banee. Oromoodhaaf immoo fira fakkaatee eejentoota isaatiin waboo karaa duubaa akka waraanamu gochaa jira. Har'asitti jira sattis. Itti milkaa'eera. Garuu milkaa'inni kun milkaa'ina xumuraa ta'a? Abadan hin ta'u. Milkaa'ina xumuraa hin ta'uuf Isaayyaas Afwerqiitiif. Isaayyaas Afwerqii namni inni har'a akka fardaatti dudda koree deemaa jiru Oromoo ittiin fixaa jiru faannoo kan jedhamu. Kabiraa rood maappii kana warra lafarra kaa'e warra akka Biraanuu Naggaa warra akka Indaargaachoo warra akka Daawit Wolde-Giyoorgis jara kana qabatee ilmaan Oromoo lafarraa duguugaa jira. Ilmaan Oromoo waan hamaatu achi as deemaa jira. Kana duwwaa miti. Maali pilaaniin isaanii? Tigraay rukunnee jennaan inni guddaan Itoophiyaa sana impaayera sana sodaachisu Oromummaadha. Oromummaan rukutuun nurra jira. Oromummaa bal'eessuun nurra jira. Biyya sana cabsinee Oromoo bittimsinee Itoophiyaa isa jedhamu jalatti galchuun nurra jira. Isa jedhudha pilaaniin isaanii inni guddaan. Pilaaniin isaanii kun immoo Isaayyaas Afwerqii wajjin wal arga. Isaayyaas Afwerqii pilaanii Isaayyaas Afwerqii wajjin deema. Kanaafitu Isaayyaas Afwerqii fi isaanii aannaniif garaa ta'anii walii wajjin hojjetaa jiru. Mee wanta isaan jedhan irraa buteen isinitti agarsiisa. Har'a Biraanuu Naggaa maal jedha? Biraanuu Naggaa waan nama dinqu. Biraanuu Naggaa maal haasa'a beektu? Wajjin muuvimentii wayyaanee wajjin walitti yaalaa jiru. Maal jedhu? Yeroo wayyaaneen cal jedhu isaantu kaa'aadha. Nuyi waggaa 4 lolaa turre. Isaantu wayyaanee wajjin afuura fudhatee nutti deebi'e malee waggaa 4tti jira Oromoon. Tokko kana. Lammata Biraanuu Naggaa
Mee waa'ee Biraanuu Naggaan isinitti hima xiqqoo ishee. Biraanuu Naggaa ilma Naggaa Boongor kan jedhamu Bishooftuu keessatti abbaan isaa dureessa biyya Itoophiyaa jedhamu keessatti nama beekamedha. Ijoollee isaaniitii wajjin baranne nuyi. Evangelical College kan jedhamu mana barumsaa sadarkaa hundumaatii ol kan ta'e. High schoolii Itoophiyaa keessa duranii fi Wingeet tokkoffaa yeroo ta'u ittaanaan immoo Evangelical College isa Bishooftuu ture. Ijoolleen isaa obbolaan isaa hundumtuu Geetoo fa'aa Almaas fa'aa hundumtuu achitti baratan. Waan nama dinqu Naggaa Boongor maatiin isaa biyya Oromoo keessatti sooromee horii Oromootiin sadarkaa kana ga'ee ijoolleen isaanii jibba isaan Oromoo qaban hammana hin jedhamu. Ija kootiin personaali waan irra ga'eef hin sitti. Yeroo mooraa isaanii bukkee Oromoon darbu dhiqaa qoshaashaa mana isaanii Oromoo harree oofee deemu magaalaadhaa galu arrabsaa gaallaa jecha asii gad bishaan gad mooraa irraa yaabbatanii asii gad bishaan itti naqu. Nummoo yeroo wookii goonannee baanu nu arrabsanii nutti naqu garuu lafatti baratan hin qabanii deebifnee raafisa rakkinni hin jiru achi keessan seenuun. Garuu hammam jibba Oromootiif akka isaan qabanii maatii isaarraa ka'e kun. Namni kun maal jedhe? Mana hidhaa galee har'a mana hidhaatii yoon ba'e Itoophiyaa Oromoo irraa seevii gochuudhaaf Itoophiyaa Oromoo irraa oolchuudhaaf inni siyaasiyaatti deebi'ee siyaasiyaa jibbeen ture nama jedheedha gurbaan kun. Har'a Isaayyaas Afwerqii wajjin dizaayinii baasanii roodmaappii baasanii Isaayyaas Afwerqii faannoo 100,000 ol saawaatti galchee tireenii godhe isa kaanii Tigraayin walakkaa irraa fudhatee achitti Tigraay keessatti qalmaata akkasii abiddaan gubuu morma muruu ijaajjitti nama qaluu achirra baasee har'a immoo faannoo sana walii galanii Wallagga keessatti fa'anii Wallagga cabsina Wallagga cabeennaan Oromoo cabe jedhanii biyya keenyatti duulchisanii har'a achi as ba'ee warri international community biratti jibbamna isa jedhu sobaa viidiyoo irratti ba'eedha amma rakkinni isaa. Kan ajajee kan ergee nama ficcisiisaa jiru jira kana. Garuu viidiyoo irratti gadi ba'e waa'ee humanity odeessa. Gaafa har'a ijoollee isaanii rikruutii godhanii qindeessanii biyya keenyatti erganii mataa Oromoo murtee mukatti fanniftee sirbiteetu itti dhaga'ame soba dubbiiti. Hin sobu. Agartee amma kan isaan barbaadanii dubbii dhoksaa namni hin galaaf hin jenne karaa sana dhufaa jiru. Maal jechuu barbaadu? Har'a namoota kanaaf qindaa'anii ka'antu jira. Daba kana hojjetanii Itoophiyaa jibbisiisuu barbaadantu jira jedhanii haasa'u. Kuni propagandaan eenyu isaan? Imagine. Abiy Ahmed afaan isaatiin faannooni kan Itoophiyaa eeguudha. Faannoo nutu ijaare inumayyuu anaan eeganii jecha koo hin eeganii ofii isaaniitiin ka'anii dhaqanii loluu jechaa jira. Kana dhaggeeffadha. Biraanuu Naggaa har'a akka wanta haaraa wanti samiidhaa gadi bu'e wanti isaan hin beekne wanta ta'eettitu kuni isseetii nuyi qabnudha jedha. Isseetii nuyi qabnu eenyummaa keenya gidduu keenya gargar diigaa jedhee haasa'a. Mee Abiyyiin immoo ilaalaa wanta naasa'u. Biraanuu Naggaa mataan isaa waan dubbiin kuni diinatuu keessa jira, seexana hafuura wayiitu keessa jira. Amma gaa maal ta'uu barbaadu? Oromoo duguugan mini ilaaniin isaanii warri Izeemaa warri maaloo warri kototi achi Finfinnee keessatti walitti qabamtee jirtu kuni takka turtee maaliin as gabba'uuf jetti beektu? Araarsaa taatee gadi ba'uuf jetti.
Ila sophistication isaanii ilaala. Biraanuu Naggaa yeroo haasa'u maal jedhe? Rakkinni hundeen rakkina kanaa jedhe. Qomoodhaanii beeresabiidha, beer poolitikaadhaa jedhe. Beer poolitikaan eessa biyya eessa keessatti iyyuu hojjeteen beekuu jedhe. Biraan engadda Yugoslaaviyaan hundumtuu bilisummaa isaanii beerii isaaniitiin Kosovo, Montenegro, Maalo maqaa isaanii kumaatamaan ilaa biyya xixiqqoo ijaarratanii har'a nagaan achi jiru, iddoo kan biraan jiru. Biyyi qomoo isaatiin ijaarametu nagaa qaba. Egaa qomoodhaan ijaarame booddee fedhii isaatiin walitti dhufeetu merjii godhee biyya tokko uummata yoo barbaade yoo kanaa gadi kanumaan itti fufa. Poolitikaa hin beektu yoo ta'e poolitikaa baradhu. Uummata keenya gowwaa akka kanaan duraatti akka sa'aatti waan itti taphattan isin. Kanaafan isinitti himan isin ammayyuu gara booddeetti haftaniitu inni jechaa jiruufi uummata kana akka sa'aatti ilaaluudhaaf. Poolitikaan kun gara booddeetti hafeedha. Inumayyuu advanced up to date poolitikaani danda'amnaani konfedereesiidhaan federeeshiniin ulfaataan yoo kanaa gadi indipendentii ta'anii biyya nagaa ta'anii ollaa walii wajjin jiraachuu. Inumayyuu advanced politics jechuun kana. Poolitikaa impaayera irraati impaayera booddee dhufeedhaan. Impaayerri beeresabii hundumaa sabaaf sablammii cafaqee ajjeesee akka impaayera Raashaa kana ilaala, akka Yugoslaaviyaa ilaala, akka Ingilizii ilaala. Caccabee bade. Isa booddee maaltu biyya mataa isaaniiti uummati walitti dhufe. Qomoo isaatiin biyya uummati. Impaayerri egaa caccabee booddee kanatti adeemu. This is dialecticsiidha kun. Scientific processidha. Jaallatte jibbite waan hafuuti. Impaayerichi hin diigamaa. Biyyi immoo akka mataa isaatiitti walitti dhufe ijjeerrateetu kana booddee referendamitti adeemoo barbaade. Yoo barbaade konfedereesiidhaan wajjin jiraata. Yoo barbaade federeeshinii akka barbaadetti adeema. Wayyaaneen federeeshinii dhaabdee ofii isheeti gooftaatti ta'uu isheeti kan balleessite malee uummata hundumaatiif mana isaa godoo isaatti ijaaruun ishee it was the perfect planning. Planning akkasiyyuu hin dhalatu. Isin amma sophisticationiin keessanii gaamma sophisticationii feudaliiti warri kan ijoollee nafxanyaati. Maal jedhu rakkina kana nama qaluu kana nama ajjeesuu kana faannoon kan godhuufi aareeti malee Itoophiyaa sana waan diiguuf taatanii malee isin jibbinee miti. Kanaafi gaaffii isa abbaa biyyummaa jedhu yoo dhiiftan isin ijoollee gaariidha. Kottaa walitti dabalamna jedhanii araara dhufuudhaaf. Karaa booddee grand pilaanii kun hundumtu maaliifi Itoophiyaa ishee tokko san ishee afaan Amaaraa ishee Lummuxxii ishee alaabaa tokko ishee ijaaruu maafitu maraataa jiru jirri kun. Xiqqoo ishee mataa isaanii dura fiigan. Maal jedha? Fidala Oromoo kana tokkoffaa gi'izitti geeddarraa. Lammata afaan Amaaraatiin barachuu qabu. Hinuma fidu ganaa gadi fidu ganaa kan biraayyuu gadi fidu. Ila tuffii isaan uummata Oromootiif qaban ilaala. Oromummaa balleessuu barbaadu afaan Oromoo balleessuu barbaadu inni jennu kunootti. Jarri kuni warra ideolojiidhaan Abiy Ahmadiin geggeessanidha. Warri kun hundumtuu yaadi isaanii tokko. Har'a opportunity guddaa ka'eef warra nama suukanneessu kan Wallagga keessatti isa ta'aa jiru iddoo kan biraatti isa ta'aa jiru tokkoffaa akka opportunity itti fudhatan maal jedhu kubbaayee nama suukessa biyyi lafaa dhuga'e kana maal nuun jedha ilaa kunoo kana gaaffiini qomoodha gaaffiini mirga beeresabiini jedhani kunoo kana fide isin jechaa jiru ilmaan Oromoo. Jarri kun akkas jechaa jiru. Maarree solutioniinsa
hundumtu gaaffii keessan dhiisaati Itoophiyaa sana jalatti walitti qabama afaan Amaaraa bara alaabaa lumuxxii sana fudhadhaa jilbeenfadhaa akka nugusa jabana Haayile Sillaasee sanatti miilla keenyatti kufaa kan jiru. Ilmaan Oromoo kana ilaala. Jarri kuni akka jigsoo puzzle akkas wal keessa galanii wal duukaa naanna'aa jiru. Inni tokko isa tokkorraa waa takka Isaayyaas Afwerqiitiin jalqabaa, Abiy Ahmadiin ittaanaa, Indaargaachoodha, Daawit Waldagoorgisii, warra kan keenyaa moo warra uummata ofiisaa wallaale of gaate garaadhaaf gurgurame warra Finfinnee keessatti walitti qabamee jiru. Jarri kuni tokko. Har'a natti dhaga'ama. Warri Finfinnee keessatti Oromoo jedhee walitti qabamu yeroo Wallagga akkasittiin dhiigu yeroo Arsii yeroo Gujii yeroo Shawaa Kaabaa akkasitti dhiigu nan isaanii akka inni walitti galu nan beeka. Maaliif beektu? Wayyoo ya garaa koo garaan koo dhiibdee allayyaatti nagashitee jiru. Hin beeku kaasa dhuma. Hin beeku sa dhuma. Oromoon dammaqee lolata jala dhaabata faannoo jala dhaabata kan jedhu yaan inumayyuu makalaakaan horro guduru keessa dhaqee nuufi seleelii nuufa godhu jechaa turan. Inumayyuu dheengadda ibsa baasanii kana kan ittiin setelii gochuu dandeenyu waanii ayya mootummaa biyyoolessaa wal diigessaa dhaabbanne danda'ama jechaa turan. Ilaa kana laalaa warri kan biraan immoo haasaa babbareedaa haasaa jiru. Girgirrii amma ka'e kana ijoolleen amma iyyaa jirtu kana isarratti dhimma ba'aniitu vaakiyuumiitu mama vaakiyuumii sana iddoo buunaa. Nutu Ameerikaa kanatti beekamoodha. Nutu hiriira geggeessuu danda'a. Nutu koongireesitti haasa'uu danda'a. Nutu addana ta'uu danda'a. Nutu achi dhaquu danda'a. Baay'ee nama gaddisiisa Wallaggi. Kanaaf nutu isinii yaada. Nutu vaakiyuumii kana guutaa. OPDO ishee har'a PPP wajjin walii galaniitu waa tokko tokko qopheeffataa jiru. Ilmaan Oromoo kun lammata sitti deebi'ennuuf. Har'a vaakiyuumiin hin jiru. Vaakiyuumii isa kana keessa hin jiru. Waboo abaa'oo wabootu jira achi keessa. Olaatu jira. Liidarshippii olaa jira. Jaallannes jibbines waan barbaade ta'e ilaa garaa kee kutan. Isa yeroo sana OPDO wajjin walii galtanii ilmaan nafxanyaati wajjin walii galtanii Oromoo gowwoomsitanii fuutanii wal'aansoo Oromoo dhiigi meeqa irratti dhangala'e fuutanii nafxanyaatti laattanii har'a kanatti hin deebitan. Hin deebitan. Waboo olaatu achi jira olaatu dhaqee iddoo bu'a. Vaakiyuumii kana kan guutu olaadha. Kan saba Oromootiif dubbatu olaa qofa. Olaa pirogiraama olaatu iddoo irra oola. Hiree murteeffannaa kan gochuu danda'u olaadha. Maaliif qawwee waan qabuuf, baalet boksii waan eeguu danda'uuf, security waan eeguu danda'uuf olaa qofatu danda'a. Isin kan isin irratti dipeendii gootanii mootummaa security mootummaa irratti, makalaakaa mootummaa irratti hin baddi isheen hin jiraatu. Kan jiraatu olaa qofa. Iddoo biyya Oromiyaa keessatti olaatu bakka bu'a. Vaakiyuumiin inni isin uumame amma jettanii abjuu isa yeroo OMN-dhaan biyya raaftanii dhaxxanii iddoo buutanii sun hin jiru. Over our dead body kun hin dhalatu.